Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kunoo nuti dargaggoon magaalaa Dirree Dhawaa guyyaa har'aan tanaaf mana keenya, mana dhugaadhaa, qabrii teenya sirreeffachuudhaaf dhiyoon tana Ramadaanaa fi Ramadaana dura rooba hedduu roobeen sababa godhachuudhaan qabriin teenya, qabrii muslimaa hedduun takka diigamtee, gartee reefkii alatti yaa'ee, lafee fi maal hedduu tokko, qabriin hedduun tokko baname. Kana irra guyyaa Alhadaa dargaggoon teenya akkanatti kunoo qabrii banamte hundaa'u cufaa jirti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan irraa haa qeebalu. Nu hundinuu mana kanarraa namni tokko namni hafaa hin jiru. Mana kanarraa namni tokko hin hafu. Nu hundinuu manni keenya manni dhugaadhaa qabrii tana, lafa tana jalatti namu goluun hin hafu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni mu'minaa, namni muslimaa tokko hogganii fi lubbuun jiruu fi hogganii fi lubbuun hin jirre kabajaan isaa tokko jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko yoo fi eega du'ellee qabrii keessa taa'e, lahdii akkanaa gubbaa dhaabbachuus tahee taa'uun dhorkaadha akka amantii Islaamaatti. Maaliif jennaan, namni kun eega gaafa lubbuun jiruu fi gaafa du'es waan kabajaa qabuuf jechuudha. Kun olaalaa dargaggoo teenya akkanatti qabrii banamte hundaahuu cufanii, Rabbiin subhaana wa ta'ala isaan irraa haa jaalatu. Rabbiin isaan irraa haa qeebalu. Obboleeyyan kiyya, mana isaanii mana dhugaadhaa tolfatanii deebi'aa jiran. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kee faayi? Nagaa miti? Du'ee keessa nu godhu jirta? Ee, maali ooltan? Maali jirtan? Inni qabsoo gaa. Qabsoo jirtaniifi? Maashaallah. Rabbi alamuu jira. Rabbi sirraa jaalatu. Amiin. Hayya hayya hayya. Shukran. Maashaallah, waraanni keenya illee akkanatti kun hirmaatee akkanatti qabrii nu waliin cufaa oole. Rabbiin irraa haa jaalatu waraana keenyas. Maasha Allah. Nagaami. Haa, Rabbi isin irraa haa jaalatu gaa. Salaam alaikum. Alayhi salaam. Onnummaan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Guyyaan har'aa guyyaa ajaa'ibaa maal? Wallaahi, namni Islaamaa hundi kanatti rafee koottaa asii duuba. Sa'a booda janaazaa sinfinna jennee da'awaa turanii bakka mara sheekoleen warri Islaamii hundaa'e kunis namni Islaamaa dhufne saraawwitti dhufne. Maasha Allah. Waan kana qulqulleessuu waraanni waan kana tolche ni qaanfanne, Islaamni ni qaanfate. Ee wallahi. Islaamni dirqama har'a akka duutti ilaalama. Garuu gaa amma beellama yeroo itti nutti qabate kantiibaan gaafsa namni Islaamaa akka irratti argamu qaanyiidha. Namni saraawwitiin waraanni namni jiru waraanni waan kana dalaguun qaanyii waan ta'eef akka irratti argamu dhaamsa dabarsaan nuti yookaan janaazaa nurra salaatuu qaban. Kantiibaan keenyas akka jedhu janaazaa irra salaata uummata irra qabaachuu jedhanii. Qabriin haala isiin irra jirtu maal fakkaata Wallahi, masalatti? Qabrii roobni Ramadaana dura ture sun hedduu diddiigee lafeen gubbatti baatee xiqqoo rakkoo gurguddoo jira. Qabriin sun egaa lafeen nama gubbatti ka baate hanga akka nama lafee jiruuti. Namni Islaamaa bahee yoo hin iyyatin mootummaan homaan gootuuf. Yoo namni bahee iyyate garuu mootummaan ni birmattiif. Akka gaariitti uummanni Islaamaa dammaqee qabrii kana tolfachuu qabaan jedha. Sirri, inshallah. Taataa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyoo sirri. Obboleeyyan kiyya, manni kun mana keenyaa, mana nu hundaati. Obboleeyyan Islaamaa dargaggoon Dirree Dhawaa keessatti argamtan, keessattuu qabriin banamte hedduudha sababa galaanaatiin, sababa roobaatiin. Obboleeyyan kiyya, koottaa namuu waan dandeessaniin qabrii banamte waliin haa cufnu. Kunoo guyyaa har'aan tanaa baallama godhannee guyyaa Alhadaa ganama wal agarra waliin jennee namni hedduun hin dhufne. Akkuma agarru kana nurraa gartee waraanaatu hedduudha. Obboleeyyan kiyya, nurraa kanneen eeggamu hirmaannee qabrii teenya haa cufnu. Namni mu'minaa, namni muslimaa hogga du'ee fi hogga lubbuun jirullee kabajaan isaa wal qixaa jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf manni kun mana keenya osoo baadhatamtee gartee mana kana hin dhufne, koottu miila keetiin mana kana waliin haa tolchinu ergaa jettu asumarraa dabarsinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.